Warahmatullaahi Wabarakaatuh. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, baga jiraattan. Nyaata gara guddaa nyaanna dalagaa onlaayiniidha. Shunkurtii tokko keessa naqeera. Akkuma argu jirtan shunkurtii akkana kutamee jira. Akkana kukutama. Foon lukkuu ammoo akka argu jirtan kana kukutee jira. Gartan jedhee yaada. Foon lukkuu isa sadirii yookiin foon natsaa kalafee hin qabne san jechaadha. Zayitii itti naqee jira. Zayitii itti naqee jira. Akkuma argu jirtanii shunkurtiin akkanatti yoo bilchaate, foon lukkuu miicadhee isin deebi'a. Akkuma argu jirtan timaatimii qopheeffataa jira. Shunkurtii argame haga bilchaate shunkurtii dizaayinii naqatte qammichaadha timaatima. Waliin turaa. Akkuma argu jirtan timaatimii itti naqee jira. Sirriitti bilchaachuu qaba. Kattaan immoo barbaree diimtuu fi kasbaraa filfil aswad immoo black pepper jedhamu kan itti naqaa jechaadha. Maal itti naqeera yoo isin fakkaate, soosii kana, isa kana jechaadha. Itti naqee jira. Haga foon lukkootti naqutti na waliin tura. Waliin bilchaatutti ishuusi gaazii jala gadi qannasame. Akkuma argaa jirtan foon lukkuu qulqulleessadhee deebi'ee jira. Isa argitan kana bishaan hin qabu, waan takka hin qabu, argu jirtanii asitti naqa jechaadha. Akkuma argu jirtan waliin haa jechaadha. Bishaan osoo itti hin naqin akkanumatti gaaza isaa jala qaqqannasee dhiisa jechaadha. Gaazii jala qannasee kan dhiisa. Mee akkam akka ta'e waliin ilaalla. Arguu jirtan yaada. Harka na gubaa ta'e akka akka godhadhu. Achirraa immoo isa kana qopheeffadhee jira. Cooking cream isa jedhu kana. Asitti ammoo stock, chicken stockiidha. Firee lamaan itti hojjetadha. Maaliif, baay'eedha waan ta'eef. Yoo feetan firee takka itti dalagachuu hin dandeettan. Isin bituu hin dandeettan. Maafi, soogidda baay'ee waan itti hin gooneef, na baay'ee isa kana waan barbaachisu. Waan hunda waan qabduuf, qimamii waan adda addaa waan qabduuf, baay'ee barbaachisaadha. Maajii jechaadha maqaan isii Arabiffaan. Egaa inni kun itti naqamee ka'ee booda orange red powder jedha. Isa kana itti naqattanii booda, isa kana akkamii akka itti naqu walumaa ilaalla. Na wajjin turaa. Inni kun ammoo iyyuu qishtaadha. Qishtaan beektanii walumaa itti naqna. Obboleeyyan kiyya, akkuma argitan dhumatee jira. Xumuree jira. Wanni inni nyaatamu ammoo kubisii yookiin qixxaadha. Hin beektanii. Gara biyya Arabaa hojjetan hin beektanii. Saamunaa Hindii isa jedhamu kana isin jedha. Soogiddas maajii waan itti godheef nama barbaachisu, warri feetan maajiidhaan soogiddaan dalagachuu ni dandeessanii. Obboleeyyan kiyya, xumuree jira. Waxiin Hindiidha kana fakkaatti. Jabaadhaa, inshaallah Rabbiin nama dalagatee milkaa'u nama taasisu. Wal jajjabeessinaa. Subscribe, likeii hin dagatinaa, commentii hin dagatinaa isiniin jedha. Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.